geran anjadu mala sona yu garani robsu rangero jira kadiri gerare kudeo ngoda jira wala ka kesa jira abotona kesa jira wala galage beka ka wala galage beka ngalaga sawagi beka wala garoba beka ngaloga roba tabari beka wala gamoi beka moi tuba beka ngawaga wata dasa beka tadasa bru beka ngatarge bake beka ararge bake beka bakaware beka ngabale zomne beka bale zomne beka ngadure budai beka Orudani ka bacu tilmo ge sabe kang atabasa tindu bacu lami barate be kang atanis biya ko palme sena biya ko ego sena biya ko ego esho arabara jabe situko sandu bagala ilake roromo kabane situko bijamu kajala gerani be sarbe Marani muti sati zinara dando sati kanir buza banyak newa bongo tarobo tingi kanani jipe miti mari tu mana abaseng rasa sabili sumadur sale moduka seng wada mele mokil tu berbula kasanya neng goti cia kau lalu wabonar kasalane Kayo magar sabari duman de buka bameng kayo nari gamada maci buten na bameng kayo te bisa dunya la barat terki bameng iciti adam sado likim saka garati wabo tugal mangga mina buka garati jagjabe situko risadu bagala ila wabo robo kabane situko jamu kajala geraribe sarabu Kazakas murani coba wadani wa maleko tawamani murani coba wadani wa maleko tawamani Kazakas murani coba dure wa maleko tawamuri murani coba dure wa maleko tawam Kazakas nabada badalla Kazakas muri mukajek Kazakas zani gota lalu Kazakas wabotitibek Kazakas bukeni gogogdu Kazakas mincolak diwan Kazakas gade Lulan natu kazakas kami polatiman kazakas kamurani coba wadani wa malego tawaman kazakas kamurani coba wadani wa malego tawaman kazakas kamurani coba wadure wa malego tawamur kazakas kamurani coba wadure wa malego tawamur puriba kazakas kamurani coba wadani wa malego tawamani kamurani coba wadani wa malego tawaman kazakas kamurani coba wadure wa malego tawamur kamurani coba wadure wa malego tawam kazakas kam gagurami danne kazakas kam mamanya teman kazakas kam nutuk kota nera kazakas kadino bademan kazakas kam yi kam tandemu kazakas kam rabe sinyat kazakas kam nutuk kota nera kazakas kam sicadani bar kazakas kamurani coba wadure wa malego tawamuri kamurani coba wadure wa malego tawamu kazakas kamurani coba wadani wa malego tawaman kamurani coba wadani wa malego tawaman puriba kazakas kamurani coba wadure wa malego tawamuri kazakas kamurani coba wadure wa malego tawamuri kazakas kamurani coba wadani wa malego tawaman kazakas kamurani coba wadani wa malego tawaman kazakas kamuka hunde toko kazakas kadami kumatam kazakas samno romalang kazakas kamali kumatam kazakas kam kutubale buna kazakas kam biawa kogut kazakas kam dina berkalanu kazakas kam mutis biyabdu kazakas kamurani coba wadure wa malego tawamuri kazakas kamurani coba wadure wa malego tawamu kazakas kamurani coba wadani wa malego tawaman kazakas kamurani coba wadani wa malego tawaman puriba fudhachiisu saba kan gowwoomsuuf akka sadarkaa kitaaba qulqulluurra deemanii jechoota dur kuush jedhanii barra'an afaan oromootiin
Itoophiyaatti jijjiiruu ga'an. Akka sadarkaa sanaatti amana. Itoophiyaa waan jedhamuyyuu Oromoon akka waan amantiitti hiikkataa jira. Itoophiyaa waan jedhaniyyuu alaabaan Itoophiyaa sabbata waaqaati waan jedhurraan kan ka'e. Isa kana sin fudhachiisan, isa kan nu fudhachiisan. Aayidoloojii keenya kana ta'e hubachuu qaba Oromoon. Isa kana gaaffii Oromoo mitiiti. Gaaffii Oromoo miti. Sablammiin biyya kana keessa jiru hundinuu ol qixa. Biyya isaa qaba, saba isaati, afaan isaa qaba. Yoommoo ollummaa gaarii waliin jiraanna jedhame ollaa jechuun kan mana kee keessa seenee goola kee seenee siree kee irraa si buufate siree kee irra rafu ati buutee lafa raftuu jechuu miti keessummaa ollaa jechuun. Ollaa jechuun kan kabajaan mana keessan qabda waliin jiraatan nagaa waliin qabdan ol gargaartan aadaa buna waliin dhuddan yoo barbaaddan immoo ol irraa fuutan walitti heerumtan yoo barbaaddan immoo ol kabajanii aadaan waliin dubbattan isa siin ol qixa akka kee mana qabu jechuudha ollaa jechuun. Ollaa jechuun miti narraa kun cunqurfamanii hacuucamanii aajaa saba tokkoof danta saba tokkoof jiraachuu jechuudha. Never hin danda'amu. Har'a hin danda'amu kun hin danda'amu kana dhiisaa warri beennattanis hin beennattanis dhiisaa warri kaanis hin gowwoomina hin danda'amu kun dhaloonni kun jiru. Waraanni bilisummaa Oromoo hundinuu lolee dhumuu danda'a. Diroonii qabanii ittiin fixuu danda'an garuu dirooniin baqatu waraanni bilisummaa Oromoo uummata isaaf ilmoo reegama kaffala malee. Diroonii dhiisin misaayilaaf taankii biraa galfachuu dandeetta. Ameerikaaf seneeti Raashiyaa warra immoo lolaa jiran kanallee ol taraaristee nu rukuchisuu dandeessa. Waraanni bilisummaa Oromoo garuu dhabamuu hin danda'u. Haga ilmi Oromoo tokko jirutti jechuudha. Wantichi kaayyoo dhugaadha malee nama miti. Ilaalcha namaa miti. Ilaalcha Oromoo hundaati. Ilaalcha bulee lataa deemudha. Dabalaa deemudha. Baduu hin danda'u inni kun. Garuu paartileen siyaasa Oromoo hedduun silaa gurmuu waraana bilisummaa Oromoo ta'anii wareegama kaffaluu qaban waliin kaffalanii dandeettiif ogummaa qabaniin ka Oromoo ceesisuu qaban turan utuu beekanii akkamitti nama bosona jiru ilaalcha wal xiqqeessuutiin ilaalcha wal tuffachuutiin ilaalcha yaadolii